Ashamarra fuunee jirra jirtu hordoftoota kebeekiitu nageenyi koo bakkuma jirtan maraatti isiniif haa ta'u jecha egaan irratti viidiyoo birootiin deebi'ee dhufeetiin jira. Isin immoo turtii keessanii jalqabaa gaxumuraatti akka isin na waliin gootan homaa shakkii sanarraa hin qabu. Egaa wanti narra qabadheetii dhufee dhimma kunuunsa rifeensa shamarran keenya ilaalchisee gaaffiin keessaan gaafatamii tokko jechuudha. Akkasumas immoo koomentii jalatti illee warri naaf barreessitanii kana na gaafattan ni jirtanii. Kanaafuu egaa innis maali yookaan gaaffiin sun maali kan jettan yoo taatanii foroforii akkamittiin ofirraa balleessuu dandeenya, maaltu nurraa balleessaa kan jedhu ture gaaffichi. Isa kanaaf egaa baay'ee dhukkuba foroforiitiin qabamu jechuun baay'ee ulfaataadha. Dhugaa dubbachuuf ani ofirratti waan hin argine jechuudha. Foroforiin naqabee baay'ee itti rakkachaa ture. Torbee tokko keessatti yeroo 4-3 rifeensa kan miicu jechuudha sababa foroforiitiin. Garuu mana yaalaa hin deemne. Akkasuma warri mana yaalaa immoo deemanii yookaan faarmaasii irraatii qoricha fudhatanii itti fayyadamanii itti caale malee fooyyee kan hin agarsiisne waan hin argeedhaaf ofii koo mana yaalaa deemee wantan ilaalame yookaan qoricha achirraa fuudhee itti fayyadama hin jiru. Garuu mana keessatti wantoota garaagaraa godhee homaa tokko wanti inni narraatii bade yookaan narraa balleesse hin jiru. Baay'ee itti rakkachaatiin ture. Egaa isinis immoo gaaffii mana fakkaatu na gaafattanii rakkoo keessanii sirriitti nan beeka yookiin nan hubadha jechuudha. Egaa isa kanaaf ofii koo kan hin argadhe itti fayyadame. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko gammade. Foroforii jechuun baay'ee kan nama jibbisiisu kan nama bira darbuudhaaf illee kan nama qaanessu nama duqeetii yookaan daara mataatti firfirfatee fakkaata jechuudha. Inni kun garuu kan inni nu qaqqabu shamarran qofaati miti. Warri dhiirotaallee namni foroforii qaban ni jiru. Akkasuma filaa walirraa fuudhanii kan fayyadaman yoo ta'e ni daddarba dhukkuba daddarbaa akka ta'e isin iyyuu ni beektan jechuudha. Kun waan haaraati miti. Kanaafuu gaggabaabumatti gara furmaata isaatti yoon deebi'ee ani kanan fayyadame jechuudha. Tokkoffaa gara sanaatti osoo hin galiin dursa rifeensa keenya gaafameenyu kan foroforii qabus ta'e hin qabnes ta'e rifeensa gara duubaatti galagalchitanii shamarran keenya jechuudha. Gara dugdaarra gadi kan miiccan yoo ta'e inni kun foroforiidhaaf gargaarsa yookaan tumsa guddaa kan godhu jechuudha. Baay'ee foroforiin akkatti baay'eetu godha malee irraa kan fooyya'u hin taasisu. Kanaafuu maal gochuu qabna? Rifeensa keessan gaafa miiccattanii gara fuula keessanitti as galagalchitanii jechuudha. Gadi jettanii gadi gombos jettanii yoo miiccattanii inni kun rifeensaaf illee baay'ee gaarii yookaan faayidaa kan qabu foroforiif immoo kan balleessu jechuudha. Miicamee gadi keessaa qulqullaa'ee ni ba'a waan ta'eedhaaf gadi jettanii gara fuula keessanitti rifeensa keessanii miiccanii baay'ee gaariidha. Garuu gadi gara fuulaatti galagalchuu gaafan jedhu shaampoon immoo fuula keessan akka hin xuqne kana gochuu ni danda'ama salphaadha. Ofii koo akkasitti fayyadama waan hin jiruudhaaf shaampoon immoo fuula keessan akka hin xuqne ofirraa eeggachuun barbaachisaadha. Sababni isaa shaampoonni fuula namaa gaafa tuqee finnisa garaagaraa namarratti waan baasuudhaaf isa kanarraa immoo of qusacha rifeensa keenya gara fuula keenyaatti as galagalchinee osoo mii'ee baay'ee gaariidha. Inni kun foroforiin immoo akka salphatu yookaan akka nurraa badaa deemu gargaara malee homaa miidhaan nurraan ga'u hin jiru jechuudha. Garuu gara duubaatti galagalchitanii yeroo baay'ee rifeensa keessan kan miiccan yoo ta'e foroforii fi baay'ee tumsa guddaa yookiin kan gargaaru foroforiin daran akka itti baay'atu kan taasisu jechuudha. Egaa gara gaaffii keessan deebisuutti yoon deebi'e immoo ofii koo kan inni itti fayyadame jechuudha. Foroforiin akkamitti narraa badee yookaan immoo maaltu nurraa balleessaa warra jettaniidhaa fi maaliin godhanii manuma keessatti jechuudha ofii makooti zinjibila jechuudha. Zinjibila fuudhee qoduma isaa faana maashiniitti daakee loomii xiqqoo ishee itti cuunfee achii booda zayitii gurraacha yookiin weeraa zayitii isa jedhamu itti dabaleetan walitti cuunfeen kana fayyadame jechuudha. Kana fayyadamee akkamitti dibannaa akkamitti hammam ofirra tursinaa kan jedhu viidiyoo jalqaba haga xumuraatti daawwadha. Achi keessatti argattu jechuudha. Baay'ee salphaa mana keessatti kan argamu. Inni lammaffaan shaamboo shaawulder shaamboo kan jedhu viidiyoo keessattis argachuu ni dandeessu. Anis immoo iskiriinii gubbaarra isiniif kaa'a. Kana fayyadamtanii zinjibila kanaaf bishaan loomii xiqqoo akkasumas weeraa zayitii walitti maktanii fayyadamtanii rifeensa keessan yeroo dibattanitti daqiiqaa 5 massaajii gootanii sekendii 30 booda shaamboo fi koondishinerii barbaadaniitiin akkuma jalqaba saniin jedhe rifeensa keessan gara fuulduraatti as galagalchitanii miiccanii fiilaa yookaan miidoo ittiin rifeensa keessan filatanii guddaa yookaan
intinaan isaa fufurdaa osoo hin taane xixiqqaa kan ta'e miiduu xiqqootiin filaa rifeensa keessan gaafa miiccanii foroforiin tasa sinirraatii bada jechuudha. Garbachuufanii kanan fayyadame yeroo tokkotti kanan milkita isaa arge lammaffaarra deebi'ee jennaan immoo bakka haga torbee 2-3tti otoo miicuutii dhiisee homaa tokko wanti natti dhaga'amu jiru foroforii kan jedhanis rifeensa koo keessatti takka deebi'ee hin argine jechuudha. Baay'ee kanan itti rakkachaa ture foroforiitti baay'ee hagan isin hin jedhu nolitti. Kanaaf warri gaaffii foroforii akkamittiin ofirraa balleessina jettanii na gaafattanii gaaffiin keessan kanumaan isinii deebi'eera jedheetii yaada. Isa kanammoo hojjedhaatii itti fayyadamaatii ilaala. Otoo hin fayyadamin kun akkas na godhe kun sana na godhe jettanii akka daa'ima xiqqoo yoo taatanii wanti isin mudate yookaan rakkinni isin qabdan tun daran akkasinitti baay'atu taasisa jechuudha. Kanaafuu wanti isin sodaachisu kan nama shakkisiisu hin jiru kun mana keessatti ilaala. Waan hojjettanii fi keemikaala kan hin qabnedha yeroo baay'ee kananii fayyadamu. Isinis immoo isa kanatti akkasiin fayyadamtan yookaan immoo itti fayyadamtanii faayidaa akkasiin argattan waan hin beekuuf jechuudha. Kanaafuu warri foroforii qabdan akkasittiin fayyadama. Kan yoo fayyadamtan isinirraatii balleessa. Shaawolder shaamboon foroforiidhaa fi baay'ee gaariidha. Zinjibila kana faana gaafa wal argate immoo tasa foroforii kan jedhame isinirraatii balleessa jechuudha. Kanaafuu viidiyoon har'a qabadheetii dhufe kana fakkaata. Egaa viidiyoo kana akkasiin jaallattan abdiin qaba. Yoo jaallattan wanta jaallatan tokko laayik godhuu waan ta'eedhaaf laayik gochuu hin dagatinaa please. Sheer godhaa. Akkasumas immoo gaaffii qabdan yoo jiraate koomentii jalatti na gaafachuu firiidamii na gaafachuutti dandeessu jechuudha. Egaan haga ammaatti waan na wajjin turtanii fi hedduu galatoomaa baay'ee isin jaalladha isin kabaja. Chaayinaalii kiyya naaf jajjabeessuu guddisuu hin dagatinaa. Xiqqaa guddisuu rabbitu jaallata waan ta'eedhaaf gaafa waan gaarii tokko goote immoo rabbi biratti guddaa ta'e siif lakkaa'ama. Egaa turtii keessan na waliin gochuuf irra deebii hedduu galatoomaa isiniin jedha. Viidiyoo kana jalqabaa haga xumuraatti daawwachuu hin dagatinaa. Wanti isinitti dhaga'ame ammas irra deebii koomentii jala naa kaa'aa. Lafa jirtanitti nagaa jaalalli tokko